Karaan kalawa. Dabub Gondar dhaquuf Gondar irraa xiqqoon fagaata baadiyyaan isaanii. Ambassaamee irraa gara Beellaabboodha. Amma naannoon kun Beellaabboo jedhama. Dheetiin gaggaafadhee manneen argitan kana guutuu dhadhee gaggaafadhee jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maragga salaamtaan teenya isin haa geessu jenna. Arrahoo arrahoo arraas deebine. Egaa nuti obboleeyyan walitti himuu qabna, wal gorsuu qabna, wal bira dhaabbachuu qabna jenna. Egaa akkuma beektanitti egaa biyya nuti amma keessatti argamnu tana biyya Yaman tanatti illee egaa qorokkoo jira. Maaliif Ameerikaanii fi kanneen fi Israa'el walii galanii bakkoota takka takka yookaan mooraalee waraanaa dhawaa jiranii. Rakkoon illee akkasumatti kan jirtu ammoo alhamdulillahi rabbil aalamiin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa egaa isaa beeka ilma namaa kana jireenya isaa isa harka jira. Arraa miti gaafa akkasitti magaalaa bakka nuti jirru sanuu dhadhawan sodaan nu keessa hin dhufne jechuuf hin jee maaliif nu keessa hin dhufin inni nama ajjeesu eenyu Allah subhaanahu wa ta'aalaa. Jiraachisaan isa kan lubbuu teessis fuudhu isa akkasuma akkasii miti. Kullu nafsun dhaa'iqatal mawt yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Lubbuun hundinuu ni dhadhamti du'a. Kan namni hin duune hin jiru. Hundi ka sheekaa, ka caalimaa, ka malikaa, ka ra'iisaa, ka bulchaa, ka nama bulchuu. Hundi ka waa beeku, ka waan beekne, ka dhalate, kan dhalatin hundi Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa biratti maktuub akka du'u. Du'atti nuti hukmiin keenya du'a. Kanaafuu insha Allahu sanis wanni isin tuquu barbaadeef ijoolleen biyya Yaman kana keessa jirtu keessaafuu ijoolleen huduuda asiin Suudiyaa ol deemne jettee lubbuu isii galaafachuu jirtu akka waan kana dhaabbattu gorsa yeroo hundaa'u sooshaal miidiyaa irratti ayizoo jechuun qofa bu'aa miti. Namuu akka irraa dubbattan ijoollee hedduu dhumu jira dhuguma rabbiitti hedduu hedduu ijoollee xixiqqashoo haadhaa fi abbaa biraa yaatee gaara kanatti lubbuun isaanii halaakum jirtu meeqaa jira lakkoofsan qabu. Kanaafuu insha Allahu ta'ala haa wal gorsinuu keessaafuu abbootiin teenya ta biyya jirtu akka danda'anitti mootummaan illee danda'an ijoollee isaanii dhaabuu qaban ibidda kanatti as akka asii yaasne irra guddaa hogguun gaafadhu ijoollee biyya tana keessa dhuftu ijoollee xixiqqoo abbaa kiyyaan irraa kafalee na ergee haadha tiyyaan irraa kafalee na ergee jaallaan ta'uu hin qabu. Wallaahi ta'uu hin qabu. Riskii rabbiin asi kennuuf yookaan biyya tana keessatti argata. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni danda'e biyya isaaniitti ilmaan xixiqqaadha yoo baratanii guddatanii hojii uummatan biyya isaanii keessatti illee ni argatan waan jiruun qaba. Akka nama tokkootti. Tamaam akka yaada kiyyaatti kun. Ammoo insha Allahu ta'aalaa akka ijoolleen tun hin galaafatamne ilmaan Oromoo yookaan abbootiin teenya biyya jirtan ijoollee gorsaadha akka asii yaane godha culumaan teenya masgiidattis gorsa kannaa fi akka ijoolleen dhuftee lubbuu isaanii hin waraagne akkanumatti akka lubbuun isaanii dirratti hin duune gorsuu qabdanii isiniin jaa. Insha Allah gaa mawduucni keenya yookaan haasawni keenya har'a kana qofaa miti. Jeyna jeynoota dhugatti Sayid Bayaan dhugatti sirraa kaase dhugatti. Namni beeka dhugaa dhugaa walii himuu qaba. Dhugatti sirraa kaase akkamitti hoo keettu taate jaala kiyya. Eda galgalallee waasaappii jalatti dubbisee ture. Abbadan naan jee Abdiraasir bakkaan deemuuf gahu malee hin deemu. Duraan gorsa keenya qofaatu diifoonsii yookaan si gargaaraan see dhiibbaa. Laakiin maasha Allah akkuma jettetti sanyii leenjisaa diigooti. Dhugumatti dhugumatti maaliif nuti Oromoon dhugumaadha hin sodaannu wahuma fadheewu nama beeku beekadhu. Duutinis jireenyinis harka rabbii jira. Harka abbaa tokko hin jiru. Walaa mootummaa harka hin jiru. Walaa fannoo harka hin jiru. Harka eenyu jira? Harka Khaaliqaa jira subhaanahu wa ta'ala. Kan si jiraachisu eenyu? Allah subhaanahu wa ta'ala. Akkasitti beekuun barbaachisa. Murtii san qabaatee itti fufee Baardaar irraa eessa jira? Baadiyyaa yookaan naannoo Sumayyaan jirtu ga'ee jira. Gitaara jala rafaa ishii barbaaduudhaan viidiyoo kanallee wanni maxxansuu deemuu fi naan jee galgala Abdinaasir. Viidiyoo waraabee jira viidiyoo kanallee ni maxxansaa fi akka isiinillee naannoo san wajjin deddeemaatiin waraabaa naannoo san waan beektuuf akka as baatee naa mul'atu. Sumayyaa hin taa'in mana keessa jaarsi kee dhufe yoo istiqbaala maal jaaniin gaafaan arabatti istiqbaala jaan. Karaan kalawa. Dabub Gondar dhaquuf Gondar irraa xiqqoon fagaata baadiyyaan isaanii. Kanaaf Bahardaar irraa Amusit gabayaa jedhamtu jira. Amusit jedhamti magaalaa Amusit Amusit irraa Amusit irraa Saanaa jedhanii Saanaa irraa yoo maqaa wal jala dha'uu baadhe Saanaa irraa Beellaabboo Beellaabboo irraa ees Beellaabboo miti Arba gabayaa Arba gabayaa irraa Ambassaamee Ambassaamee akkas jedhaatiin deema. Ambassaamee irraa gara Beellaabboodha. Amma naannoon kun Beellaabboo jedhama. Naannoo isaanis Dabub Gondar keessa jechuudha. Naannoo isaanii kunoo madheetiin gaggaafadhee manneen argitan kana guutuu dhadhee gaggaafadhee jira jechuudha. Baadiyyaan taganya namni beeku jira jedhee gaggaafadhee tarraa ka'ee karaa daayirektii xayyaaran Gondar dhufurra Gondarra wanti kalaanaan jedhanii mee akkas jedhaatiin deema. Ambassaamee irraa gara Beellaabboodha. Amma naannoon kun Beellaabboo jedhama. Sumayyaan duraan kiristaana turte, Ortodoksii turte jechuudha. Maatiin isaanii wajjin jechuudha. Gaafa Yaman dhufte amantiin achi jijjiirte. Sababbiin as gahee dhufeef isiin anaa jecha masawaatii meeqa kafalte. Tokkoffaa amantiis naaf jijjiirte. Lammaffaa waa meeqa naaf taate. Kan ammoo isiin amma hin soomti yeroo illee hin sooma Ramadaana. Yeroo kanaan haati isii immoo kiristaana molokseedha iyyuu. Moloksee taatee jirti jechuudha. Warri addunyaan kun nagee jedhanii beeta kiristaana galu keessaa tokko. Kanaafuu itti dhiisan jechuudha amma isii hin xammaqamtaa jedhanii jiranii. Ijoolleellee kiristinnaa kaasnichaa jiran jechuudha. Amantii irraa jijjiiruuf. An saniif jecha illee hin dhufne garuu isiin illikii kiyya yookaan aarii kiyya jecha amantii ijoollee tiyyallee akka hin jijjiirre isilleen amantii irra jirtu irraa akka jijjiirattu hin barbaanne. Amantiin kan dhuunfati ga'u ta'ullee maatiin dirqanii gochiisuu danda'anii sooma kanallee dhaabsisuu danda'anii hin soomee jetteen maal soomta nyaadhu fachuu danda'a jechuudha. Isaanis yeroon isaanillee soomni amma sa'a 7 fi hanga sa'a 9 jidduutti nyaatan jechuudha isaanis jechuudha. Isaanis sooma ni soomanii ta'ullee nyaachisuu danda'a. An duraan wanni sodaachuu jiru waraabessa afaan bu'aa abdachiisan rakkoodha. Isin illee jettee ture. Akkasumattuu namni hedduulleen jalaan yaa Abdinaasir mucaa kana maan gorsine maa mucaa kana ittiin himne maa lubbuusaa galaafataa jaartii taanaan dhibbaa harkataa ilma taanaan mudhiisaa keessa guutuudhaa jechuu jiran. Laa ilmoon tarabbisii kan jabeessiteetii taanillee itti barbaadda. Jaalawwan kiyya anillee deebisaan tiyya tanuma turte beekadhu. Ijoollee ammoo waasaappiin naa seentee aboo gaa saahiba jimaadha hojii turtan hojii nyaattanii waan akkanaa kanarraa gorsii naan jettan maaliif hin deebisaa san isin deebisa ni beektanii. Ta rabbi sii kanna san darbitee ta biraatami ta rabbi irraa barbaaddu. Sanis jabeessaatuma ta biraatillee rabbi gaafatte yaa rabbi naa kanna jechaa. Ilmoon fi faaya faaya guuteetiiti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namuuf hin qannu. Fadheef kanna rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ammoo laakiin alhamdulillahi rabbil aalamiin keessaafuu sanyii Oromoo guyyaan ittiin xiqqeessu. Wanni miliyoona dhibbaan ga'u ittiin maali? Takka keenya nama ilmaan 15 16 dhalu jira maasha Allah maasha Allah. Tamaam maaliif rabbiin akkana nu kannaas beekuu qabdan. Tunis bal qadrii takka rabbiin maaliif akkana nu heddummeesse maaliif akkana ilmaan hedduu nu kanna waan ilmaan jaalannuufi. Waan ilmaan jaalannuufi. Waan ilmaan jaalannuufi. Kanaafuu ilmi namaa waan rabbiin kanneef ni'maa rabbiin kanneef harka mirgaa jabeeffateeti taanis itti kadhata yaa rabbi. Naa dabali naa kanne jaa. Ammoo mudhii keessa ta jirtutti abdatee ta duraan dhalee rabbiin kanneefi itti lafee guddise darbuun sunnaan hin jaamtu sun hin jaamtu kannaa yookaan kadhaa hin jaamtu. Rabbii subhaanahu wa ta'ala maarraa kadhatte yaa rabbi durriyaa bareedduu ilmaan kheyrii qabu ilmaan walii gallu ilmaan diina guddatee anaafis faayidaa qabu biyyaafis faayidaa qabu lammii isaatiifis faayidaa qabu Oromiyaafillee faayidaa qabu rabbi haa godhu jechaati ilmaan takkaa miti 50 Oromoo dhala aadi dhala biyya namaa tana keessa amma keessaafuu warra keenya biraa gaafa baane namuu hogguu ba'e mataa tokko tokkoon ba'e. Dhalaanis isuma qofa haadha biraa dhiirtiin isuma qofa laakiin ammoo sanaa keessaa miliyoona ga'uun jeetii yaada. Warrummaan biyya kana qubatu ilmaan 6 7 8 biyya namaa kana keessattuu hin yaadan. Maaliif kan nyaachisu rabbii siin jaan subhaanahu wa ta'ala. Ammoo biyya namaa jirta jireenya as dadhabaadha jireenyi biyya kanaa du'aadha keessaafuu Itoophiyaa darani Yaman jechuun gadi gadi Itoophiyaa gadi jireenyaan. Biyya Itoophiyaa gadi keessa jiraattanii ilmaan dila kana maaliif hortanii laa siin jaa. Oromoon laa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nyaachisee obaasa anaa kannaa fi shuf hanqas takka abdii ifirraa qaban jechuudha. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kannuuf nyaachisuus obaasu. Kana baqayseetu itti yaadaa jiran. Maasha Allah. Yaadni isaanii hedduu bareeda. Amma shanyii biraattis ni ilaalee bara. Shanyiin biraa lama sadii achi hin dhaltu. Maaliif faqrii irraa sodaatti jiruu keessatti yoo rakkatti taate ilmoon duraan dhaleehu akka fedhii kiyyaatti guddisuutti hin jiru maaliif hin qabraa irratti dabalaa jira. Laakiin Oromoon wallaahi hulaa sirriitti hiiteeti ilmoo sirriitti hiitee biraa deemtee dalagaa dalagattee riskii isii itti funaannachaa siree san jala guddummaan kun lafaa ka'ee isaa deemaa argita. Subhaanallah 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 qalbii jabeenya akkanaa kana eenyu qabooti. Oromoo qofa Rabbii kanneef subhaana wa ta'aalaa jeetiin abdadha akka biyya kanaatti. Isinitti hin dheeressu Sa'iid Bayaan nu boonsee mataan ol qabe akkanatti warri soddaa sanuu maal jedha. Amna dheeraa kana deemee biyya yaakii dhuguma Rabbiitti bargaa hogguu haasawaa dhageenyu waan biraati. Aniif jajjabeessaatumaan ijoolleen amma waasaappiin haaseentee ijoolleen keessaa fura guddaa Suudii fi Dubaayii fi lafa tanarraa aboo saahiba kee kana gorsi saahiba kee kana lubbuu isaa akka hin galaafanne akka ifin lubbuu isaa hin galaafanne yaakii gorsi Rabbii boruu kanaaf jaartii ilmaan irra Rabbii boruu kanaaf godhetu if jajjabeessaatumaan laa Rabbi subhaanahu wa ta'ala duraan harka sii kanna san si ilaaluuf sii kanne hanqam takka jabeessitaa si ilaala. Ilmootaan jabeessite Rabbiin si jabeessa. Tabiraatillee sii dabala. Kanaafuu inshallah daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa ani bakka kanatti waan hin jechuu barbaade waan biraatii miti. Obboleessa kiyya Sa'iid Bayaan ilma gootaa yookaan ilma hayyuu jechuudhaan ni dhufe bakka tana. Dhugumatti bakka silaa barbaachisu san ga'e hin jaa. Dhugumatti bakka silaa namni sodaachisu namni garii bara beeka dhugaa lubbuu isaatiif illee sodaachuu baate yaada namni bakka bakkaan itti roobsu kana fa'aa sodaata. Amma bakka karraa dhaabbu. Alleen ayizoo jalaan hafin jaartiin tee bakka jirtu dhaqi jechaatumaan ture. Amma hogguu takka takkaas bakka ittiin yoo rakkoo qabaattee si eegi jechaatumaan hin ture bes. Hanqa san jalaan buusu. Bakka akkasii wanni akkasii akkasii san fa'aan beeka dhugaa nama kana dura dhaabbachuu mala ijaara ta'uu fi laakiin inni ni cabse. Tarkaanfateerraa hanqa baadiyyaa biyya isiin jirtutti ona isiin itti dhalatte Sumayyaan dhaqe jechuudha. Kanaafuu inshallah ta'ala maal jechuu qabna bakka kanatti du'aa godhuu qabnaaf nam tokko hin beeku achi keessa haalii takka hin beeku nam takka wajjiis waliin beeku jireenyi bakka sanii akka itti jiraataniif akka itti jiraanne hin beeku. Kanaafuu inshallah ta'ala Rabbiin bira haa dhaabbatu jenna eega Rabbiin karaa dheeraa kana ofii bakka san geesse Rabbiin wal haa qunnamsiisu warra wal arkee walitti gammadee walitti siqee walii galee haalii sanillee haalii isa haammattee ilma godhattee fuutee biyya irraa dhufe sanitti deebisu Rabbi haa godhuun jaa. Insha Allahu ta'ala gaa xiqqoon nu hafee jabaadhaan isin hin jaa. Du'aa'ii teessan barbaanna. Keessaafuu du'aa'ii teessan kabajamtootaa fi daawwattoota keenya du'aa'ii teessan barbaanna. Kanaafuu akka jabaattanii du'aa'is gootanii fi Sa'iid Bayaanii fi Sumayyaaf illee akka Rabbiin insha Allahu ta'ala waan isii keessa jiru kana duraan Sumayyaan dhugumatti gaa kaleessa isin hin jee ture harkasiitiin nyaadhaa sirrittiin beeka. Sumayyaan nama hinkaa yookaan histii waan qabduu miti. Ammoo waan amma akkana godhe kana hedduu na dhiba. Hedduu na dhiba. Sumayyumaa akkana ta'ee afaan ifin jaa okkuu takka takka guun viidiyoolee irra deebi'ee ilaalu. Kanaafuu insha Allahu ta'ala Sumayyaan illee gaadheen gadda waan isin jettu agartee lubbuun ka'ii barbaadi barbaadi naan jette. Sumayyaa amma dhufe naannoo ati jirtu san dhufe ka'ii barbaadi. Ka'ii gabbayii barbaadi bineensi nyaatin karatti. Bineensa namaa harkaa bee bineensi bineensaa nyaatin ka'ii. Ka'ii gabbayiiti jaarsa kee fuudhu yaalii bira geesse akkasii wal qunnamsiisiin isin hin jaa wal qunnamsiisiin isin jaa viidiyoo teessan ta'etti aantutti maal dhaga'uu qabna. Nagaya keessan haalii teessan keessa isinii taa'ee akkasitti viidiyoon waraabdan isinirraa eegu jira nuti warri mallaal gurri keenya banamee ijji teenya banamtee isin eegaa jirti. Kanaafuu jabaadhaa isin hin jaa Rabbiin nagayaan warra wal fidee nagayaan haajaa isaanii fixatu Rabbi isin haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.